Yoo gizee hunda maallaqa laa tafkiidhaa fi waan hin jirre hancufatti jiifatan duraanuu tafkii hogguu qabuu deeman akkam godhan? Suuta ilaalanii qacam godhan akkam baane. Maallaqni mala kooytu kunoo osuma puu jettuu kaa hancufti si afaanee dhume. Maallaqa duratti manguddoon teenya akkamiin lakkooyti? Ilaal, akkanatti ichi lakkooyti. Akkana harka walakkaa ol kaanii baawandii 1, baawandii 2. Wallaala sitti hin fakkaatin, ni qaraatee bar manguddoon duratti. Jaalalti isaa nun seenin takka. Dubbiin siin gallee bar. Achi qaban akkana firra garaa nun seenin kun jecha. Maallaqa yogguu lakkaawan achi lakkaawanii je harka kana walakkaa akkana ol dheereessanii baawandii 1, baawandii 1 jechuun qarshii 10 beek, baawandii 2, baawandii 3, akkasitti baawandii 10n qaba jaanii qarshii 100 kiisha kaayyatee deema. Keenya kunoo as lakkaawe amma kan onnee kan na seene na seene. Wanni namni jaalala maallaqaa malee dhiisee isitti ifitti as dhabe. Wanni namni akaafaa jalaa ol ka'uu dhabeefoo ifitti as akaafe. An si biraan deemu garaa na seene. Jeeni aka. Lukkuunoo wanni wayyooyneef maal? Ana malee jettee ifi haxooyte. Ana malee ana. Mee lukkuu boqqolloo duran dhaqi bishinga wahuma nagiyaa tana ana malee ana malee ana malee tana dhiisaa firraa achi kanatti akka uummanni keenya achi lakkaa'u sani ka firraa achi qabaan isiniin jee. رحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. شباب كينيا warri bakka kana argamtanii fi ka arman jirrelleen, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maasha Allah jahame. Maasha Allah. Maasha Allah. Wanni Rabbiin fedhe ni taati, wanni Rabbiin hin taatu jee hin taatu. Ammaas Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami qayyidu sakaalladhaa, if jalatti hidhaa, waan Rabbiin olaane isinii kanne bishukrii jaan. Alhamdulillaahiidhaan akka isin biraan deemne. Waan Rabbiin isinii kanne, ni'imaa fayyaa faa, rizqii faa, diin faa, wahuma Rabbiin isinii kanne hunda alhamdulillaahiidhaan akka isin jalaa hin deemne godhadhaayii jaan. Suuratul Kaaf keessatti qaallichi ooyruu seeneeti hoggaa ooyruu seenee biraa kute ooyruu wahirra tolte. Ni ajaa'ibe, ooyruuhi ooyruu hamadeynitti bu'ee dhabamsiise. Walowlaa je'een Rabbiin hoggaa ooyruu seente osoo maasha Allah jette ooyruun nageya baate jeen. Ijjummaan fiitunuu gaarii miti jechu. Ijjummaan ufii tunuu yoo alhamdulillaahiin dhabamte abbichumaa if nyaata. Hoggaa raaziyaan tee sii tolfattee sii tolfattee walaq walaq mana keessa si dura jette maasha Allah jechuu qabdaan baan. Maaliif suma kanaatiitu gartee budaa tahafa. Isiiniis akkasuma gartee jechuudha gartee qabdii jechu. Wanni inni maasha Allah ja'a isiniin ja'uuf, shabaabni keenya, shabaabni magaalaa Kombolchaa torbaan jiru hunda akkana walit dhufanii kaa hiriyyoonni isaaniitiis maallaqa irra jiru. Ka isaan kunillee maallaqa dalagachuu numa fedhan. Shabaabni magaalaa Kombolchaa akkana tahuun haazaa min badhaasisillaahi ja'aniin. Haazaa min badhaasisillaah. Kanaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hooyyoof Rabbii waan isiin zamana dheeraa eeggattu takka kanninaaniifi, yaa sheekha, Rabbiin waan akkanaan naa ta'e maaliin godhuufii qabaa jetteen. Deem, alhamdulillaahi jiijeen. Ammaas itti deebitee barta biroollee naa idee'e jetteen. Deemsanuma jii ammaas jetteen. Haaya, alhamdulillaahuma jii jennaan, haaya, dantaasaatii ifiif ifit xiqqeessee jette. Haaya, ifiif ifit xiqqeeyse, haaya, dantaasaati gaaye. Isiin silaa gaala tokko lama sadii qaluu barbaadde. Kanaafi akkimarra jirtan kun shabaaba keenya waan irratti alhamdulillahi ijaanii akka kana Rabbi isin irraan fudhatin. Akka kana Rabbi isin irraan fudhatin. Akka kana Rabbi isin irraan fudhatin. Wanni niin har'a isinii dhaamu, du'aa'ii gama boodaatti silaa isiniif hin godhaa. Namni nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami tana hogguu galtanillee ajandaa fadhiiticha keessan san irratti illee ni katabattan. Waan manaa qabdan fadhiiticha tokko jiraame san irratti illee ni barreeffattan. Tokkoffaan wanni sahaaboonni ittiin najjahan, kaafirtootarra ittiin aanan, tokkoffaan isiidha alwuhdaa, tokkummaadha. Tokkummaadhaanii najjahanii diin kana asiin geyan. Lammeeysaan assirru, iccitii jabeeysu. Lammeeysaan alhilfu, waliif kakachu. Afreeysaan alahdu, ahadii walii seenu. Meeqa? Afuriimi. Shaneeysaan al amaara, milikkata. Waan itti wal beekan. Yoonii fi ummanni kaafiraa halkan nu dhufne maal waliin jennaa? Takka haamiimuma ja'an. Milikkata akkanaa haa jennuu ja'anii. Milikkata akkanaa haa jennuu ja'anii amaaraa milikkata waliin beekan qaban. Kanaaf wanni niin arra armarratti isinii dhaamu tokkummaa, akka gartee wal qabattanii wal dhageeysanii, xiqqaan keessan guddaa dhageeysanii, guddaan keessan xiqqaan deemtanii, osoo wal hin tuffan, osoo wal hin xiqqeeysine, osoonii fi if hin ajaa'ibne, osoonii fi hin boonne wal dhagehuudhaan isinii dhaama tokkoffaa. Maalifiifi namni yogguunii fi if ajaa'ibe, namni yogguunii fi tuffii eegale, namni yogguunii fi tokkummaa dhabe, khalaas gaggaragale qeeyrarraan hallayyaa seenuu malee humaa naf. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni xiqqaan keenya guddaan kabajiin, guddaan keenya gartee xiqqaa raamatan godhin, faleysa minnaa jaan. Waa karaa kiyyan qabannee, waa karaa kiyya deemaan jirtanii ja'an. Oromoon teenyaas yogguu maakmaaktu akki ja'an, ilkeen ta bakka takka jirtuu waa ciniina ja'an. Ilkeen ta bakka takka jirtuu waa ciniinaa ja'an. Takka taanaan hoo foonuma sanuu siin qabdu. Nagayuma bira teessee akkana kajeelta foon. Hanga ilkeen tee bakka takka jirtu foon waa buqqifta. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam kanarratti, yayyiin re'eerraa ka nyaattu alqaasiyaa jaan. Ta bichaa jirtu nyaatti, ta bichaa jirtu. Re'een walitti gurmooytee yogguu bakka takka ejjite achii as laalteetuma sodaattee irraa dhaabbatti. Eenyuutu irraa dhaabbata? Yayyiin. Hin nyaattuu jechu. Bara diisni kun hiikama hedduudha if keeysaa qaba. Gaafa jaarsinii fi jaartiin wal taha qaban riskiiniis oluma yaati. Gaafa jaarsinii fi jaartiin wal didan sheyxaanniniis as jira. Rizqiiniis hin jirtu. Shariika badaa arma ol guurama. Haasinnilleen haasiduma keetii tokko jaartii qabatee tokko si qabatee dhayboo tana siin ja'a. Dhabi kana ja'aan isiidhaaniis. Wanni walit dhufaa gartee hin jirtu jechu. Kanaafi wanni akka tokkummaa hin jirtu. Wanni akka tokkummaa hin jirtu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaatuma kana yogguu salaan istawuu ja'a. Bar istawuu jechuun san tokko taa'ii jechuun, tokko taa'ee jechuun. Miilli kun kana laxxafamee, kun kana tuqee, kun kana tuqee, mana kana asii fi achi jidduu maziida kana kontaata wal godhe. Kontaata beeyta moo maaliif beeyta? Eh? Salfiin achii fi achi jidduu waa takka dhufnaan dhukkubbii dhaqeen kontaata jaaniin kan. Wal tuqee jire jechu maagineeta. Salfiin itti aantuus akkasuma. Salfiin itti aantuus akkasuma. Istawuu jechuun eey tokko tahaa, wal hin dhadhabinaa, yoo zaahira kanaan wal dhabdan ta keeysaatiis wal dhabdi. Bakki nuti itti cabne, bakki nuti itti galaafatamne tokkummaa dhadhabne. Namni tokkummaa dhabu, Nabiin Rabbi aleyhi salaatu wassalaam bar al mu'uminu lil mu'umini kal buniyaan yashuddu ba'duhu ba'da wa shabbaka beyna asaabi'ihi. Laal, afaaniin maal dubbate? Mu'umina dubbate. Mu'umina booda maal dubbate? Mana dubbate. Mana booda maal dubbate? Quba walin naqe. Quba walin naquu booda maal godhe? Wal jabeeyse jedhe. Mee waa meeqa? Mu'uminni je nu baanaa bar. Akka gartee hii jaarmayaati je. Jaarmayni amma masjiidni kun takkaa mukaa haa ta'u, takkaa bulukeeta haa ta'u. Bulukeeta tokko ni kaayan, simirtootti makan, xirrachatti makan, tokko kaayan. Kaan irra fiduuf walakkaa tana waa fidan. Yoo jaarmaya manaa taate hoo muka tokko dhaaban, tokko bira fidan, wali qabanii ajjeeran, ni miggaaran, horofa fuudhanii dhawaniin waraabeessi ol hin seenu, qabbanti ol hin seentu, hattuun ol hin seentu, jaarsaa jaartiin nageumaan mana kana uwwifatanii bulan. Isinii galaa dubbiin akkana? Mana kana danqaraa danqarraan wattakka wanni ol seenu hin jiru if abdatanii. Bar wanni jaarmaya fakkeessuuf, aboo isinii galaa dubbiin kun? Bara diini kun tokkuma ta'eeti akkatti himaniin nama dhibe. Akkatti himaniin nama akkatti namaa galchaniitiitu nama dhibe. Tokko tokko gartee kiniin namaa kanna jeetuma dhibba liqimsi jee nama jeesee kute. Silaa kiniin tokko tokko liqimsiisanii mire. Mana wanni fakkeesseef namni mana keessa jiru jaarmeyni manaa waa meeqa namarraa ittise. Mana yogguu jaan jaarmee jechu. Wal quba qaba manni jechu. Gaafa ruknii san ati achii xuuyxe tanaa armaa sosso'a. Yoo isa san xuuyxe aniis niin diigamaa beeki jetti rukniin arma olii tun. Yoo ani fi ati achii sossooyte qorqorroon tun akka dhawate anis niin ka'a beekaa jette. Makasuu tanallee aniis jara kanaa wajjiin deema jettee kana rooraate. Mana fakkeessuun mu'uminni akkasitti tokkummaa. Amma yogguu niifin akkana siin je'u kana adeero na dhaga'uu jirta? Ee miikaa keessa bichaa na jalaa nafeen. Ee yogguun akkana jiru bishaaniin tokkummaa shabaaba aawwadaa'e kanaan habaqaala kana jalattiin bishaan naqu jiraa beeka. Habaqaalli yoo bishaan jala naquu baatan banni goggoga. Habaqaala keessan kana jalattiin bishaan isinii naqu jira kanatti. Isinii ta'a moo isinii hin ta'u? Eh? Laal, jaarsaa jaartiin hoggaa wal tahan gaafa gartee qaanfii jidduu isaaniitii dhiisan ilmoon dhalatte. Gaafa inninis ruknii taan achi qabate, isiinis achi qabate. Aboo qaanfadhu huccuu fiddeebisi gaafa isiin jette ka. Aboo qaanfadhu huccuu fiddeebisi hogguu inninis jeen. Jarri nagehuma kanaa bar dubraa dardaraan bobbee gala. Nin sobe moo akkanuma? Namni lamaan wal qaanfate ilmoo walirraa hin dhalchiifnee jaan. Namni lamaan wal qaanfate. Maaliif wal qaanfatanii mi? Eessa jira ilmoon? Nuti walit dhufnee walirraa wal dhalchiisu qabna. Akkana yogguun jiru. Namni kun tokko tokkumaa beeke. Tokko tokkuma inni. Lamoo lama. Sadii yoo jamma. Nama tokko Nabii Rabbi aleyhi salaatu wassalaami namni imaltuu deemu tokko sheyxaana je. Lamalleen sheyxaanumaa sadii geenyaan jammaadhaa je. Isin kana keeysaa sheyxaanni ammoo wanni inni jibbu addunyaarraa nama aalimaa jibba, san booda nama tokkummaan deemu jibba. Salaatul jama'aan bicha salaata moo namaa wajjiin? Soomana idda takkatti moo kami? Soomanniniis idda takkatti kaa. Tokkummaan agarsiisa kaa. Hajjiinoo adda adda moo takka? Jummaanoo adda moo takka? Tokkuma ka biyya Arabaatii fi Ameerikaa ka halkaniitis ammumatti jira guyyaa kanuma keessatti. Feetu Ameerikaa dhaqi, Suudar Arabiyaa dhaqi, achi dhaqi, achi dhaqi, Jummaaniis tokkuma, Iinniniis tokkuma, Soomanniniis tokkuma, Hajjiiniis takkuma. Mee waan Rabbiin dalagu kana hin gartanii? Addunyaarraa umrii teeysanirraa Arafa wal harkaa je. Muzdalifafa wal harkaa je. Mina wal harkaa je. Tokkumma garsiisa laal inni kun. Cimina namaati gartee garsiisa. Qaallichaatiitu arma hajjii dhaqee walin laalee laalee oo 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 iyye. Oo oo tana ni beekta. Harka addarra kaayyate oo oo oo. Sera gandi keenya tokko yoo salaatuu dhabellee Rabbiin hedduu qaba boo'ee daanuu je. Eh? Dila namaa kana walin laalee laa oo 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 iyye. Seellaa nuti nagama if dhibu jirra malee yoo nuti salaata dhiifnees gandi salaatu edaa hedduudha je. Ammaas achii as deebi'ee yogguu ni bekaa salaata yogguu salaatu ka isa moggaa boo'u kana maan arkin. Ka Arafa keessaa boo'u kana maan arkin. Nama imimmaan malee humaan mul'anne kana maan arkin. Isaa takkaa qish hin ji'in kana ka. Isaa guyyaa tokko qish hin je'in. Laalee sa dhiiroo edaanuu wanni nama boochisu ni jirti je. Sa edaanuu yoo nan boo'u baadhee ka isaa boo'u hedduu jire jee barbaade jee fidee boo'een baan. Kanaaf yaa shabaaba keenya yoo in yakfur haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawman leeysuu bihaa bi kaafiriin. Bara kana jechuun if hin dhibinaa jechuu. In yakfur haa'ulaa'i jeelaa. Yoo isin shabaabni kombolchaa anaan kombolchaa kun na diddaniis faqad wakkalnaa qawman leeysuu bihaa bi kaafiriin. Bakka biroo deemaa laalaa jee shabaabaan akkaan han qabu. Bakka biroo dheyxee laalte kunoo jaruma qabsawaa kana agarta ka. Dhiiroo ummatuma sahabaa sanii qabsaawee as dhufe hamma jettu takka akka. Kanaaf adeemsi keessan ka ammarra jirtan kun guyyaarraan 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 ida'amuu malee gad deemuu dhabuudhaan isinii dhaama. Hin taatuu isinii? Maal jettan? Ittuma jabaachaa deemtan ka. Bar diin yogguu jaan laal diin yogguu jaan nama tokko ka dulloomaa deemu jiru hin seyin. Ka dulloomaa deemu jiru. Namni tokko bara ammaa ati dardara. Dardaruma bereedaa kanaatiitu fuudhee huccuu miica lakkaawwatti jaan. Amata kanarra kaanum osuma juu arriin itti baatii qabee eh eessaa dhufte tun jee arrii mataarraa if buqqisaa bar dhufte silaa iyyuu maal godhaa buqqisa akkatti dhuftettu dhufte ni deemtaa jechuudhaa bar arriin si dhufuun qayyii si garsiisu arrii irratti arguun qayyii istoo jechuu bar waja'akumun naziir jechuu. Eey mastanqaqiyaa jechudha. Waja'akumun naziir jechuun arriin guyyaa si baate mastanqaqiyaa no. Ifaa diimaa. Lidaa gartee kanaaf numa deem. Diinal islaam jechuun akka arriin si baatu hin se'in. Naafiyatiis dafnee dalaguu waan dalaynu. Naafiyati hojjechuu waan hojjennu. Dafnee bakkattii kana ilmaan keenya dhala nu boodaatii gad lakkisuu. Nu booda nama biroo irra dalaguu deemu tokko dhufu jira. Isuma kana hojjatuu ture sheeyni keenya Shee Aadam Tuulaa. Isaan dura Shee Sa'i Kombolchaa faa kaa sheeka sheeka keenyaa Shee Sa'i Kombolchaa sheeka Shee Aadam Tuulaa faa warra daawwee irraa ilmii fide kaa. Dalaganii kutan. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaa Sheek Muhammad Ibnu Abdul Wahaab Saalih Useymiin Albaanii ni dalaganii ni turani ni dabrani akka Shee Alii Wollo akka Shee Muhammad Amiin Kharro Rabbi isaan hundaa rahmata haa godhu. Dalaganii laffa'anii kutan nu dhiisanii. Sheeyni keenya Shee Adam Tuulaa laffa'eetin nu kannee nu biraa kute. Kanuma diinii beeke. Dheengadduma Kombolcha dhufee madarasaa gaafa isin jaartan du'aa'ii godhee masjiida Kombolchaa keessa fatwaa kannuu ture. Baradhaa je'eeti dhaammatee ture. Guyyaa gartee ummanni gartee khuraafiidhaa gartee majliisarra jiru. Muhaadaraa ni goona ganda Shankoorikaa ganda sheeka keenya Shee Adam Tuulaa bir armaa diineen dhufee kaa Shee Muusaa Su'aalaa Raayyaa Abbaa Maccaa Sheikh Usmaan Qaallicha arma gad taa'u kana hin yaaminaa waraqaa muhaadaraa godhatanii isiniif kannina jaaniinii bar. Koree madarasaatiin hin dhageenye quban qabdanii isin. Sheek Muusumaa fi Raayyaa fi kanaan nutti hin yaamina ni godhattanii waraqa isinii kanninaa. Dubbiin kun mee sheeka keenyatti mari'anna jetteeti koreen madarasaa Kombolchaa bari Sheek Aadam Tuulaa bira dhaqani. Ganda Shankoor. Ka sheeyni soomanaaf achi ol galanii achi jiru. Sheeyni isin diin diiydaniiti dhakaa walirra kaa'u yaatanii jeen. Rabbi rahmata isaanii haa godhuu sheeyni keenya. Achumatti warri Kombolchaa muhaadarummaan sanuu nurraa haftu, yoo madarasaa kana isaaniin malee hin jaarin nurraa hafu ja'anii achumaan warri Kombolchaa muuxatee madarasaa kana ijaaree bakka kanaan ga'e. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tokkummaa jechuun kan akka itti deeman kan miila wal faraqaadha fudhattanii madarasaa irraa baatanii masjiida miliyeena meeqaa ijaartan. Rabbi galata isinii haa kafalu. Ijoollee Kombolchaa gizee isiin dindila gubbaa dhaabbadhe dhaabbattee madarasaa ijaaruudhaaf baarakallaa baarakallaa yoguu isaan jaan waanin ja'u wallaaleetumaan gaafa san ijoolleelleen dilas waanan beeytu Rabbi isin haa gargaaru du'aayin isinii godhe jee bira kuteen baha. Waanin darbu darbeetumaan aboo isin tanaami isin duwwattiin isinii kadhadha jeeni bira kuteen baha. Arraa kalee waliin tarkaanfachuun eegalle. Kanaaf magaalaan tun magaalaa gaafa iidaa saambuusaa irraa bitachuu turre beek. Dargii keessa. Magaalaa iidaaf itti dhufnee galuu turre magaalaa tana. Gaafa umrii tiyyarra amata 7 amata 8 magaalaa tanattiin iida godhuu ture. Ni tarkaanfattanii ganaallee Rabbi isin haa tarkaanfachiisu. Aamiin jaa. Balaan isin hin arkin. Kunoo raaree bakka dindilaa olii tan iida eegaa daree biyyootii aderee biyyoo durattii iidni jira achi salaatama gaafa durattii iida Kombolcha dhayna jennee dhufnee laallee armaa gala. Kanaaf seenaa jabdu qabdanii guddoodha qabdanii warra taarika balleessu Rabbi isin hin godhin. Harreen ilmoodhatti hafuura baafattii takka hin dhageenye isin. Harreen maal jaan? Ilmotti hafuura baafattii hin dhageenye? Abbaan ilmoo caayaa taa'aa hoo? Hin dhageenyeen si'a. Gurraa isin duude? Dhageeysanii? Mee sheeyni keenya Sheessan Kombolchaa umriin bakka tana jira. Bar namni as siqeetom kunoo anaa jira je'ee qoma if dhawatu silaa as keessaa as ba'uu qaba. Kara qaraasisuutiinis mee sheeyni keenya Shee Aadam Tuulaa dheengadda aakhiramanii haaskaasaa keessaa ilmaan naannoo sanii keessaa nama kursii sheekhaa irratti ol bahu dhabuun qaanyii teenya ture beek. Hogguu qabrii irra Shee Amiin Ibroo faan mee boo eenyu caayaa tanatti goonee deem. Hogguu Shee Amiin Ibroo faan ja'an ka. Aboo caayaa tana eenyutti dhiifnee deemna? Kunoo sheekha ana je'eetiin firraa achi beeka. Kunoo ana kunoo ni jirra caayaan sheekhaa hin ontuun je'ee qoma if dhaween baan. Akkasi caayaan sheeka keenyaa kunoo maaddaaraashiitiin baanta moo darasaan baantaa oowwitee qaraatiin ziz jechu jirti. Nuti ka barbaannu kana shabaabuma. Waan harkate lib godheetuma mataa foowu. Yoo mataa foowuu taate isa foowuu jiru bar hedduu qabna. Yoo mataa foowuu taate, yoo qeensa dheereeyfachuu taate, osoo hin gaafanne nuu dheereeysu jiran qeensaas. Mataa gudureeysuu maraataa yoom nuu gudureeysi jenneen. Gudureeysee deemu jira maraataan. Yoonii fi kun dhiirummaadha ka jettu taate dogongortan. Kanaaf tokkummaa keenyatti as deebi'aa. Adeemsa kana itti fufaa. Mana keenya keessa haa laallu, haa eeynu. Shabaaba Kombolchaa jechuun akka aanaa Kombolchaa warra mana eegu jechu. Warra mana eegu jechu. Aanaan Kombolchaa eenyu qabaaba shabaaba Kombolchaa qaba. Isaantu wal jaaree ustaazni kaan Araddaa akkasii haa dhequu, kaan kakkasii haa dhequu, kaan akkasii haa dhequ. Majliisul Aalaa gartee ka harkaa qabnu kana Sheekh Juwaar faadhaan wajjiin gad buunee waan dalaguun barbaachisu aanaa keenya kanarra dalaguudha qabna. Yoo naa ati ummata kanarra dalaguu baanne ka biroo karra dalaguu as ba'uu deemaa beeki. Dachii ati irra facaafachuu didde nama biroo karra facaasuu jira. Nama ati lafa laalte ka lafaa dhufee fuudhuu jira. Gaafa namni lafaa fuudhe anuu niin jiraa bar gaafas jetteen duraan na dhiiftee deemiitu as ejja ka. Dura duraan na dhiiftee deemiitiitu asaj. Kanaaf yaa shabaaba Kombolchaa, warri sagalee tiyya tana na dhageessan isin hundinuu, ka dhiiraatii fi ka dhalaatiis, ka xiqqaaftii fi ka guddaatiis, laal, Oromoon yogguu maakmaaktu akki ja'an, Jaartiin jaarsan raftii ja'an. Jaarsi sareen rafaa ja'an. Sareen dallawan raftii ja'an. Dhalaan tun yogguu akkasin raftu san waan dhufu hunda jaarsa kiyyaa jira jetteetiif abdattee rafti. Innilleen sodaa numa qaqqaba. Yoo wanni akka jettee dhufte, sareen tiyya takka haya ni jirti jettee jeete rafa inniniis. Sareenis waa dila san jeeynummaan qabdu, dellee tokko abbaan kiyya kunis narraa godhee biyatteeti delleyumaa oli jette. Delleyumaa oli waan duttu duttuun baan. Nuti isinii kana akkasiif abdachuu jirra. Moo dubbiin tiyya tun isiniif gala? Dullaan ifumaa dhaweeti ifumaa iyya jette Oromoon. Dullaan ifumaa dhaweeti, ka dhawees isuma, ka iyyelleen isuma. Silaa ka iyyuu qabu kami? Silaa ka dhawame sana ka. Amma yogguun akka dhaju bar ifumaa dhaweetiin ifumaa iyyuu jira. Isin akka gartee abbaa manaa san ta'uu qabdan. Warra manatti abdatanii mana eegii ja'aniin. Yoo gizee hunda maallaqa laa tafkiidhaa fi waan hin jirre hancufatti jiifatan, duraanuu tafkii hogguu qabu deeman akkam godhan? Suute ilaalanii qacam godhan akkam baane. Maallaqni mala kooytu kunoo osuma puu jettuu kaa hancufti si afaanii dhume. Maallaqa duratti manguddoon teenya akkamiin lakkooyte? Ilaala, akkanatti ichi lakkooyte. Akkana harka walakkaa ol kaanii, baawandii 1, baawandii 2. Wallaala sitti hin fakkaatin, ni qaraatee bar manguddoon duratti. Jaalalti isaa nun seenin, 1. Dubbiin siin gallee bar. Achi qaban akkana firra garaa nun seenin kun jecha. Maallaqa yogguu lakkaawan achi lakkaawaniin je harka kana walakkaa kana ol dheereessaniit, baawandii 1, baawandii 1 jechuun qarshii 10 beek, baawandii 2, baawandii 3, akkasitti baawandii 10n qaba jaanii qarshii 100 kiisha kaayyatee deema. Keenya kunoo as lakkaawe, amma kar onnee kan na seene na seene. Wanni namni jaalala maallaqaa malee dhiisee isitti ifitti as dhabe. Wanni namni akaafaa jalaa ol ka'uu dhabeefoo ifitti as akaafe. An si biraan deemu, garaa na seene. Jeeni aka. Lukkuunoo wanni wayyooyneef maal? Ana malee jettee ifi haxooyte. Ana malee ana. Mee lukkuu boqqolloo duran dhaqi bishinga. Wahuma nagiyaa tana ana malee ana malee. Ana malee tana dhiisaa, firraa achi kanatti akka uummanni keenya achi lakkaa'u sani ka. Firraa achi qabaan isiniin jee. Kanaaf diinal Islaam jaarraa amma jirru kana keessatti namni inni lallabatee jiru nuyi. Tokkummaa qabaachuudha gartee qabna.